الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kan muslimaa, insha Allah sa'aa gabaabduu kan qabnu kana keessatti, yoo Rabbiin fedhe, الصيام والذكر waan jiru, soommanaa fi dhikriin maaliin wal simatanii takka immoo maaliin wajji deemanii waan jiru insha Allah laaluuf yaala. Obboleeyyan kiyya, alhamdulillah, baatiin keessa baatii Ramadaanaan sadarkaa isii namuu ni beektan. Sadarkaan isiin qabdu, wantoonni isii keessa jiran sadarkaa isaan qaban namuu ni beeku. Obboleeyyan kiyya, gurraa qabna, walaakin haqiiqatti fayyadamuu jirra? Ramadaana kana keessatti waan silaa nurraa barbaachisu godhuu jirra waan jiru yoo laalle garuu, irra guddaan keenya, obboleeyyan keenya, Rabbi rahmata nuuf haa godhu malee, irraa fayyadamutti hin jirru haqiiqatti. Kun immoo, obboleeyyan kiyya, booda nama sheeneessa. Gaafa baatiin kun kute nama sheeneessa. Wallaahi, Ramadaanni kun kadhumaa nuuf ta'uu danda'a. Ramadaana dhumaa umrii teenya keessatti ta'uu danda'a. Amata dhufu dhaqqabu ta'uu malla. Kanaaf, obboleeyyan kiyya, osoonii fi yeroon hin deemne, osoonii fi gizeen hin dabarre, Ramadaana kanatti haa fayyadamu. Dalagaalee kheyrii adda addaa keessatti heddummeessuudhaan Ramadaana kanatti fayyadamnee guyyaa qiyaamaadhaa akka nuuf hojjaa ta'u haa goonu, obboleeyyan kiyya. Wallaahi, nabiin عليه الصلاة والسلام hadiisa isaanii bareedaa keessatti maal jedha? لو يعلم الناس ما في شهر رمضان, osoo ilmi namaa kun waan baatii Ramadaan kana keessatti ta'e, sadarkaa inni qabu, sadarkaa inni Rabbi biratti qabu, waan inni qabu silaa beekan, لتمنى, osni hawwa silaa ilmi namaa cufti baatiin Ramadaanaa akka baatiin amanni guutuun Ramadaan akka ta'u hawwaa jaa nabiin عليه الصلاة والسلام. Kun eenyuuf yennaan, nama haqiiqaa beekuuf, nama Ramadaanni maal akka ta'e beekuuf. Kanaaf Ramadaana kanatti ibaadaa adda addaatiin shaakalamuun barbaachisaadha. Wantoota biraa waan silaa yeroo dhaqqabnu, yeroon kadhaqqabamu booda dalaguunis, kadhaqqabamu booda dalaguun gaarii, waan garuu amma dalaguu qabnu ammatti haa dalagnu jechuufi. Obboleeyyan, akkumaan jee, baatii Ramadaanaa kana keessatti dalagaalee kheyrii adda addaatu jira. Soommanaatu jira, Qur'aana qara'uutu jira, zikrii godhuutu jira, ibaadaaleen adda addaa baatii kana keessatti hedduutu jira. Ibaadaan kun ammas akka amma duraa sanii miti, akka amma duraatii miti. Kheyriileen isaanii, ajriin isaanii, mindaan isaanii dachaadhaan. Salaanni sunnaa akka waajibaatti, salaanni waajibaa akka 70tti, subhaanallahiin takka, zikriin takka akka 1000tti jechuudha. Kanaaf Zuhriin maal jedha? لتسبيحة في رمضان, subhaanallah jechuutu Ramadaana keessatti, wallaahi, تعدل, ni qixxooyti, subhaanallah 1000 yeroo biraa jennu wajjin qixxooyti jaa Zuhriin. Subhaanallah, obboleeyyan kee, duboo kanarraa ibarnuttaa jira. Zikrii subhaanallahi takkittiin yoo akkana taate, namni guyya tokko guyya tokko keessatti yoonii fi habbaa 10 jaanne, obboleeyyan kee, 10,000 jechuudha. Kanarraa hongoonee taa'u jira. Kana qofaa miti, obboleeyyan kee. Zikrii gizee jennu ibaadaa waa hundarra caalu, ibaadaa ibaadaa hundarra caalu, ibaadaa yeroo hunda keessatti dalaguun danda'amu. Kanaaf Abdallah ibnu Abbaas, إن الله, Rabbiin سبحانه وتعالى, yoggaanii fi waan tokko dirqama godhe, waa hundaafuu yeroo godhee jira jedhan, إلا الذكر, dikrii malee. Dikrii yeroo feetetti godhu, halkan feetu, guyyaa feetu, sa'a feetetti, bakka feetetti, akka feetetti zikrii godhu, obboleeyyan kiyya. Kanaaf Aayishaan maal jette? Nabiin عليه الصلاة والسلام يذكر الله على كل أحيانه, haala hunda isaa keessatti nabiin zikrii godhaa ture jedhe. Kanaaf ibaadaan zikriidhaa ibaadaa bakka itti filannuu miti, ibaadaa yeroo itti filannuu miti, ibaadaa yeroo hunda daleenu, ibaadaa ibaadaa hundarra caalu. Kanaaf nabiin عليه الصلاة والسلام sahaboota isaatiin, mee waan takkatti isinii qajeelchuu, sadaqachuurra ka isinii caalu, adawwii keessan morma dhooytanii jihaada godhuurra ka isinii caalu, ibaadaalee adda addaa nabiin dubbatee san hundarra ka caalu ibaadaa takka isinitti himu jennaan, بلى يا رسول الله, eemi nutti himu jennaan, maal jeen? Zikrii Rabbiiti, zikrii jabeessa, zikrii jabeessaa jee nabiin عليه الصلاة والسلام itti dhaama. Obboleeyyan kiyya, zikriin arraba irratti laaftu, sawaabni isii garuu guddaa. Kanaaf nabiin عليه الصلاة والسلام miizaana guyyaa qiyaamaa gizee dubbatu, jechi سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان. Arrabaan yoggaanii fi jaallaaftu yeroolee namatti fudhatu. Walaakin immoo guyyaa qiyaamaadhaa miizaanni isii guddaadha jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Duba obboleeyyan keenya kanarraa bartaa'u jirraa bara. Kanarraa honga'u jirraa bara. Waan kana hundarra caalu, waan kana waan amma dubbanne kana hundarra caalu garuu maaltu jira obboleeyyan keenya? Allah subhaanahu wa ta'ala yaquul maal jaa? Fadhkuruuni adhkurkum. Na yaadadhaa isinii yaadadha. Subhaanallah. Obboleeyyan keenya waan kanaa olii maaltu jira? Rabbiin si yaadachuurra wanni caalu maaltu jira? Allahan subhaanahu wa ta'ala si dubbachuurra wanni caalu maaltu jira? Hadiisa keessatti Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa qudsii keessatti Rabbiin maal jedha? Wa in dhakaranii fi nafsi wa fi nafsi dhakartuhu fi nafsi. Yoo gabrichi kiyya kophatti na yaadatee na zakkare anis kophattiin isa yaadadha. Wa in dhakaranii fi mala'in yoonii fi jamaa'a keessatti na zakkare wallahi dhakartuhu fi mala'in khayrun minhum. Jama'aa ummata sanirra caalu, jama'aa malaayikaa irratti nama san dubbadha, isaanin beeksisa, ittiin dhaadadha, niin faarsa. Subhaanallah obboleeyyan kiyya. Rabbiin sadarkaa akkanaa osoo nu kannee jirruu hongoon maaliif? Malaayikaa bira beekamuu, maqaan kee beekamee laalaamee ummanni wal jidduutti haasa'u namni keenya obboleeyyan kiyya namni nama jaalatu tokko numan dubbatu irra deddeebisee maqaa isaan dhohu duba obboleeyyan kiyya yoo nuyi fi Rabbii keenya yaadan yoo Rabbiin keenya dubban bakka deemnutti Rabbii keenya yoo dubbanne maali wanni ta'u ni jira hin jiru. Kanaaf obboleeyyan kiyya malaayikaa biratti dubbatamuudha, Rabbii biratti yaadatamuudha zikrii haa baay'ifnu. Zikriin takkaa lamaa miti, zikriin hedduu, garuu zikrii haa baay'ifnu. Kan hunda karra ka caalu ammaas maaltu jira? Namni adaaba irraa najaa bahuu hin feene hin jiru. Namni adaaba qabrii irraa najaa bahuu hin feene hin jiru. Nu hundi wanni carraayinuuf Rabbiin najaa nu haa baasuuf. Duboo Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaanii keessatti maa amila ibnu aadam amalan anjaa lahu min adaabil qabr. Wallaahi ilmi aadam waan qabrii irraa najaa isa baasu waan daleene zikrii irratti. Zikriitu dalagaa hundarra dalagaa hundarra zikriitu qabrii irraa najaa nama baasa. Zikriitu najaa nama baasa. Zikriitu nama furuu danda'a jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Maaliif namtichi yoggaanii fi nama tokko dubbatu nama san jaalateeti. Nama jaalatu tokko haasawa isaa heddummeessa. Nama jaalatu tokko yaadachaa oola. Kanaaf namtichi yoo dhugatti ka Rabbii jaalatuu ta'e guyyuu isa isa zakkaraa, isa dubbachaa bakka deemutti Rabbii isaa dubbachaa oola. Kanaaf yaquulu Shibiili mee seenaa kanaa dhageenya. Shibiiliin maal jedha? Guyya tokko gabritti Habashaa tokkoon qunnamee jedhe. Akkasittiin gaafadhe mee eessaa dhufte jennaan maal jedhe? Min indil habiib jaalalli kiyya biraa hin dhufe. Duboo eessa deemta? Ilal habiib gama habiibaatti hin deema. Subhaanallah. Malladii turiidiina min alhabiib jaalallee keetirraa maal baalatte maal feete jennaan alhabiib jettee jaalalumaan irraa barbaada. Subhaanallah. Hangam isa zakkarta hangam isa dubbatta hoo jennaan dubbiin ni galteefi. Qaala wallaahi maa yaskunu lisaanii an dhikrihi hatta alqaah. Wallaahi hangaan Rabbii kiyya qunnamu, hangaan Rabbii kiyya subhaanahu wa ta'aalaa qunnamu arrabni kiyya isa dubbachuudhaan waa if booda deemu jette gabrittiin tun. Akkana ummanni haqiiqaa qaleef akkana keessaafuu baatii Ramadaanaa baatii Ramadaan. Seenaa tokko keessatti Usmaan al-Balqaawii jaanii maal jedha? Wallaahi jedha inni inda al-iftaari an gizeenii fi furaan geessu yeroo furaa san jedhe ahussu bi ruuhi ruuhi kana kiyyatti na dhagayama jedhe maal ka'annahaa takhruju akka waan baatu ruuhiin kun li'ajli ishtighaalii bil akli ani dhikri sababaan zikrii dhiisee nyaata sa'aa san nyaachuu kiyyaaf wallaahi akka waan ruuhiin tun baatu takkaatu na dhagayama jedhe. Obboleeyyan kiyya nuufi isaan mee wal cinatti haa qabnu. Ummanni zikrii wajji wal fudhatee Rabbii isaanii wajji halkanii guyyaa akkana dubbachaa turan. Naafi atoo hangam Rabbii keenya zakkar keessaafuu baatii Ramadaanaa baatii kheyriin hedduun itti jiru baatii keessatti Rabbiin waa hedduu irraa nu fuudhu zikrii haa baay'ifnu. Subhaanallah haa baay'ifnu. Alhamdulillah haa baay'ifnu. Muhammad ibn al-Akhnas maal jaa seeta? Balagani anna dawrul jannati bidhikri. Jaarmayni jannataa wanni jaaramuun zikriidha. Gaafa namtichi zikrii dhaabe aqla'u anil binaa'i. Warri achi keessatti manni jaaru jechuun mana jaaru akka kuulii kanaatti ni dhaabanii, jaarmee san ni dhaaban. Maaliif? Maaliif dhaabdan jennaan, nafaqaa teenyaatu hafee, nafaqaan teenya zikriidha, zikriitu hafee, kanaaf irraa dhaabbannee jedha. Bileen keenya jannata keessatti mana jaarrachuu kan feene ni jira. Fooqii adda addaa kan jaarrachuu hin feene, kan muka dhaabbachuu hin feene ni jira. Duuba maaliif zikrii hin goonu? Bileen zikrii haa goonu. Jannata keessatti muka haa dhaabbannu. Keessaafuu baatii tana keessatti zikriin afaan keenya irraa akka hin dhabamne, bakka deemnu, bakka dhaabbannu hundatti Allah subhaanahu wa ta'aalaa jaalannu kana zikrii haa goonu. Akka inni nu yaadatu waan biraati miti. Rabbiin zikrii keenya irraa waa takka hin qabu. Yaadannus yaadachuu baannus waa takka dantaa irraa hin qabu. Numaaf dhugaanii fi isa jaalannu wanni itti ibsannu zikrii waan ta'eef, inshallah zikrii haa goonu jechuu fi dhaamsa gabaabaa kana dabarfachuu barbaadeet, inshallah.